keenyaaf badii tokkotoon qabaatiin maqaan hayyoota keenyaa shoror keessaa dhaambaate. Dur Itoophiyaa kana. Dur Itoophiyaa kana kan musliimota dhiibdu rabbi jabaatu dhufe ajandaa jijjiirsise. Ustaas Raayyaa Abbaa Maccaa. Ahimaddiin Jabalfaa ilma abbaa gadaa dhufe masaraa mootummaatti aftirii afaxarsiise. Kana naan jedhu meeqa waan naan jettu neeqa. Amma dhagayii dhagee baddu. Akka yaatu kunoo guurii gurraa fudhadhu. Akka turiif. Harka turiif akka duriitti nafanii funyaaniin dubbatti dhugaa nafaa yoo qabanii. Rakkoon musliimota keenyaa rakkoon uummata Oromoo amma tokko lamaanuu kunoo furmaata argatte. Yaaboo kunoo nuu qaqqajeelaa jirti tooratti deebi'aa jirti daandii nurkaa jallatte. Yaaboo kunoo Finfinnee dhuma keessatti biyya baasaa keessatti kan qaqqaanaa adeemu Oromoon iyyuu kunoo qaasoo mataa ol qabatte. Akka gurguu hin sodaatinaa. Gufuu farqallaatinaa inaaftuun sodaatinaa bakka kalee sanatti deebineen kumnu lamu. Ogummaa kee jabeessi walutu buun dagatini kana yaada dhaanamu. Akanaan jechuu beeka waan inaan jettu neega. Harka fuune warraa sabbataa. Ajam jirtu ijoollee sabbataa. Buziyyeef takkeenis lammataa. Warreen nufuun dura taa'iinkii. Kan fagoo biyyeenii ilaaliinkii. Buziyyeef takkeen kaamiinkii. Noo taa'eer noo diwiin noo booriinkii. Hundumtuu taphachuu kolfiinkii. Oromoon nagayaa jaalala. Arjummaa garraamummaaf tola. Jiraachaa dhinqa keenyas gola. Inni kaan maal dhabee nu lola. Maalumaatti niyyuu qocola. Asiin galchii warreen adala. Ingala. Jaratti waa fuutee baat nu jala. Alala. Nu jiraadhaa ijoollee furii. Dalala. Nu eegaa ammoo daangaa shagari. Dalala. Qeerroon keenya nabbaa shimala. Diina baasee hattoota jala. Abiyyis lammaanis jaalala. Jawaaris hundumtuu jaalala. Afrikaa fu isaan tufala. Nuti dhufu maaliif adala. Maaloo nurraa dorkaa adala. Akka nu jalaan booresine jaalala. Ulfaadhaa galatooma ayyaana gaarii. Kan hordofaa jirtan Oromiyaa Broadcasting.